Achama harka fuune dhaggeeffattoota fi daawwattoota qophii dhimma keenyaa kun qophii dhimma keenyaati. Qophiin kun afaan Oromoo dhimma Oromoo dubbata. Qophii kanarratti dhimma saba keenyaa, biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaatiif addunyaa keenya laalchifne ogeessotaa fi beektota keenyaa wajjiniin marii goona. Akkuma kanaan har'as dhimma saba keenyaa ilaallatu, biyya keenya ilaallatu irratti beektota keenyaa wajjiniin marii gochuudhaaf deema. Akkuma kanaan har'a keessummaa ta'anii kan asnaa wajjiniin jiran nama lama dhimma saba keenyaa irratti keessummaa darbe kana keessatti waggaa tokkoon darbe kana keessatti biyya Itoophiyaa keessatti jijjiirama jira jedhamaa dubbatamaa jiru kanarratti argamaa jiru jedhu kanarratti keessumaa egaa mootummaan IHADG Dr. Abiyyiin hoogganamu kun dhufee waggaa tokko ta'eera. Waggaa kana keessatti maaltu ta'e? Maaltu waan gaariin jira? Maaltu hafee waan jedhu irratti dubbachuudhaaf deemna. Keessummoonni koo irraa aadde Saamiyaa Usmaanii fi obbo Toleeraa Bayyanaati. Keessummoota koo baga nagaadhaan dhuftaniin jedha. Akkuma kaasee amma dubbadhee ijoon dubbii keenyaa irraa egaa mootummaan IHADG waggaa tokko darbe keessatti jijjiirama uume. Amma waggaa tokko ta'eera jechuudha. Jijjiiramni uumameera jedhamu kun dhugaadha moo wanti ijaan arginu jira? Uumameera jedhamu kun mooraa qabsoo Oromoo keessatti faayidaa maalii uume? Jijjiiramni inni uume jira? Saba keenyaafis immoo bu'aa maaliitu buuse waggaa kana keessatti? Akkuma waliigalaatti gabaabaadhumatti akkamitti ilaaltu waggaa darbe waan jedhuudha. Aadde Saamiyaa sirraan jalqabaa gaaffii koo. Fayyaa ta'ee bafiqaadu haala yeroo irra mari'achuun barbaachisaadha. Gaariidha. Maaliif dhimma uummata keenyaa waan ta'eef jijjiiramni biyya san keessatti dhufee jedhama. Maqaan jijjiirama jedhu dhufe. Maqichi jira. Bareedaadha. Garuu hojiitti hiikamee jiraan waan biraati. Hojiitti hiikamuudhaaf ammallee hojii bal'aa isa barbaachisa. Sababni isaa waan kana dhimma saba keenyaarraa kaanee hoggaa haasofne jennu tokko kaniin laalu akka intala Oromootti, akka haadhaatti, akka dubartiittis jijjiiramni dhufe kun uummata Oromootirraa ajjechaa dhaabee jira. Uummata Oromootirraa hidhaa dhaabee jira. Uummata Oromootirraa buqqa'iinsa dhaabee jira. Kun akkuma bara TPLF jiru sanitti itti fufee jira jechuudha. Karaa kanaan. Karaa biraatiin jijjiiramni warra dhufeef ni jira. Warra garuu dhiiga itti gannaqee, lafee itti caccabsee, ilmaan isaanii itti gabbarsiiseef ammallee jijjiiramni hin jiru. Jijjiirama hoggaa jennu namni tokko hiriira hoggaa bahu, hiriira kana ifaa walabatti odoon miidhamin, odoon ajjeefamin bahee karaa nagaatiin galuu danda'utu jira. Irra jiraata. Arrallee ilmaan Oromoo hiriira gaaffii gaafataniif bahan irratti dhawamaa jiru. Hidhamaa jiru, dhiigaa jiru jechuudha. Gaafiin bu'uura jijjiirama kanaa hundeessaa kan barattoonni Oromoo, qeeroo fi qarreen Oromoo itti wareegaman hin deebine. Fakkeenya tokko gaafii magaalaa Finfinneeti. Lammaffaan gaafii dhubee afaan Oromoo, afaan federaalaa ta'uudha afaan Oromoo. Kunis deebi'ee hin jiru. Warroota biraatiif jijjiiramni jira. Jijjiiramni jira, akka fedhani utaaluu jira, akka fedhani dubbachuu jira, akka fedhani bahanii galuu jira. Kara Oromootiin yoo namni tokko arrallee gabbee akka ifii isaatti haasawee ibsate miseensa dhaaba kanaati. Ispeeshaalii miseensa adda bilisummaa Oromooti jedhamee hidhamuun, ajjeefamuun, dhabamfamuun akkuma jiru sani jira. Jijjiirama hoggaa jennu hundeerraa jijjiiramuu qaba wanni tokko. Tokko mootummaa kana keessatti warri korraapshiin hojjechaa turan, warri ilmaan Oromoo ajjeesaa turan, hiisisaa turan, lafa gurgurachaa turan, qabeenya Oromiyaatii fi Oromoo saamaa turan ammallee pozishinuma sanirra jiran. Hin jijjiiramne an kanattiin arka. Jijjiirama hoggaa jennu warra yakka hojjatee fi warra badii saba Oromoorra hojjate cufti mana seeraa dhiyaachuu turra ture tokkoonsaa tahaa hin jiru. Kanaan kaniin arku bafiqaadu. Galatoomii aadde Saamiyaa. Aadde Saamiyaan akka jettutti egaa jijjiiramni jiru
akka barbaadametti keessumaa immoo saba Oromootiif hin dhufnee dhaarallee ilmaan Oromoo mana hidhaa jiru. Waan mormii kaasaniitu waan gaaffii mirga isaanii gaafataniif iyyuu ajjeefamaa jiru. Warrumti kanaan dura taayitaarra turanii immoo yakka sana gochaa turanii nama ajjeechisaa nama hidhaa turan ammallee taayitaarra jiru warri keessumaa immoo malaammaltummaadhaan korraapshiniidhaan guutamani taayitaarra jiru. Jijjiiramni jedhamu kun nuuf hin dhufne saba Oromootiif hin dhufne. Ammallee waan jedhuudha kan Adde Saamiyaan kaaste. Toleera ati hoo karaa keetiin maal jette? Tolee Barkaadu, galatoomii waan nu afeerteef dursaa galatoomii jijjiiramni jira moo hin jiru isa jedhu kana jijjiiramichi maalirra ijaa maalirra teenyeetu jijjiirama sana dubbanna kan jedhudha. Jijjiiramni kan nuti barbaannu moo jijjiiramni hin jiru hoggaa jennu yookaan jira hoggaa jennu maal keessa turre waan keessa turre sanarraa maaltu jijjiirame kan jedhurraan ilaalaan waan keessa turrerraa waan Oromoon waggootii dheeraadhaaf irratti qabsaa ture keessaa wanti jijjiirame jiraa isa jedhurraa yeroon ilaalu eeyyee wanti jijjiirame jiraa. Rakkoon keenyaa rakkoo waggoota 150 dhiyaatudha. Oromoon harka alagaatti kufuun waggaa 150 lakkoofsisee jira. Rakkoolee waggaa 150 lakkoofsise kanaa waggootii 50 kana keessatti qabsoon Oromoo finiinee Oromoon akka Oromootti gurmaa'ee mirga kana deeffachuudhaa fi amma bifa qindaadhaan jechaadha bifa qindaadhaan kan jalqabe waggootii 50 kana keessa darbe waggootii 50 kana keessatti. Qabsoon Oromoo tarkaanfii jajjabaa fudhataa ture bakka itti tirates jira. Amma waggaa tokko darbe kana keessatti iji sun mul'ateera jijjiirame sun mul'ateera kan jedhu yoo jiraate eeyyee jira. Jijjiirama kanammoo eenyuuf fidee jedhame qabsoodhuma uummata Oromooti qabsoodhuma ilmaan Oromooti. Jijjiirama kana dirqisiisee akka inni jijjiiramu kan godhe ilmaan Oromooti jechaadha. Jijjiiramni ammani kanaa dhageessa jiraadhaa. Jijjiiramni amma Itoophiyaa keessatti ta'e kuni ammatu Kanaadaa keessatti ta'e jijjiiramni jira jechuu hin danda'u. Maaliif sirna poolitikaa biyyichi qabu mataansaayyuu isa amma Itoophiyaa keessa jiru caala waan ta'eef osoo amma jijjiiramni amma Itoophiyaa keessatti jiru kuni Kanaadaa keessatti jira gaddeebi'ee jijjiiramni hin jiru jechuu danda'a. Waan keessa turre keessaa cunqursaa keessa turre keessaa hacuuccaa keessa turre keessaa akka afaan keenyan dubbanne akka aadaa keenyan guddifanne akka. Eenyummaa keenyan ibsanne waan keessa turre keessaa waggaa ilaallu waggaan tokkoon darbe kana keessatti jijjiiramni dhufee jira. Jijjiiramni dhufee jijjiirama biyya Itoophiyaa guutuuf dhufee addatti immoo kan Oromoo adda godhu immoo hooggantooti jiran ilmaan Oromoo ta'uu isaaniiti. Yeroon akka jedhu argiyumentiin namoota baay'ee ihaadiguma sanatu jira malee jijjiiramni biraan hin jirudha. Kan ture ihaadig dhugumaa hoogganna namoota biraatu ture hoogganni suni ilmaan Oromoo cafaqee ilmaan Oromoo ajjeesee ilmaan Oromoo hidhee ilmaan Oromoo iraarsee mana hidhaatti naqaa ture mirga dhala namaa sarbaa ture isa kana keessatti amma lakkoofsaan xiqqoodha hin jedhamne jijjiiramni waggaa tokkoon darbe kana keessatti ilmaan Oromoo irraallee harka 60-70 ol jijjiireera. Hidhamaan Oromoo akka durii baay'inaan mana hidhaan jiru. Namni mirgaaf falmatu akka durii karaa irratti qabamee hin hidhamu. Kana jedhu ani waan keessatti argame baatii 2-7 keessa tureen dhufe. Yeroo kanatti jijjiirama amma tokko argeera. Wanti hin jijjiiramne immoo kan Adde Saamiyaa wajjin irratti walii galu immoo wanti hin jijjiiramne immoo bulchiinsi naannoo. Naannoo godinaalee jiranii wanti jijjiiramne tokko tokkos hin jiru. Tootaalii 200-200 hin jijjiiramne tun ta'inni bulchiinsi sun laamisha'ee bulchiinsi duraanii sun humna dhabee, aangoo dhabee, ija jabina dhabee uummatatti dubbachuu dadhabee uummanni isaan caalee argameetu jijjiiramni gubbaadhaa mul'atu kuni gadi bu'ee bulchiinsa gadii kana jijjiiruudhaa fi yerootu saafaa. Kanas immoo akkuma dura jedhe haala keessa turre waggaa 150 keessa turre keessatti yoo of ilaalle waggaa tokkoon kana keessatti waan rakkoon waggaa 150 sun jijjiiramee dhuma jennee eeguu hin qabnu. Lammata immoo jijjiiramni keessaa dhufe mootummaa keessaa dhufe jijjiirama hundeedhaan mootummaa sana jissee mootummaa haaraa ijaaru waan hin taaneefi riformiidha mootummaa sana fooyyessanii jijjiirama uummanni barbaadutti fidu.
kanafi jijjiramna majal qabe jijjiramni mullata jira jijjiramni mullata jiru kun immoo advantage oromo tv fuulduratti abdi guddaan irraa arga jijjirama barbaanne san hunduma arganne ranjeru jijjirami tokko yuu hinjiru jechuu sin danda'u garuu jijjirami jalqabeera jijjiramni amma jalqabe kun immoo oromoodhaa fi carraa ifa biraa banaa jiraa kan jedhuun qabaan. Galatoomii toleera. Egaa wanti tokko dhugaadha. Bara sachaan wajjiniin gaafa ilaallee jennu ilmaan oromoo mana hidhaa turanii lakkoofsaanii baay'ee turanii jechuun danda'ama. Amma tokko achi keessaa ba'anii hiikamaniiru. Warri qaamni isaanii achi mana hidhaatti irraa citee rakkina kamii keessa turan bakka adda addaa jiran ba'anii argineerra. Addi bilisummaa Oromoo biyya alaa ture Asmaraa turanii Atoluus Abadus waliigalteen godhanii gara biyyaatti deebi'anii waliigalteen sun amma miti hojiirra oolaa jira hin beeku. Amma ta'etti garuu biyya abbaa isaanii keessatti gullalleetti deebi'anii waajjira banatanii hojii hojjechaa jiru. Kun waan tokko gaafuma ilaallu sabatti dhiyaatanii jiru jechuudha. Saba dammaqsuudhaaf, saba ijaaruudhaaf akkuma jedhee rakkinni jira. Waliigalteen Asmaraatti godhame ammam hojiirra ooleera wanti jedhamu rakkina uumaa jira sanatti aanse. Karaa kanaan jijjiiramni addachuun hin danda'a. Mootummaa federaalaa keessattis immoo jijjiiramni godhamaa jiru taayitaarraa warra kanaan dura ganda tokko keessaa dhufanii biyya sana akka barbaadan keessumaa immoo eenyuun iyyuu caalaa saba Oromoo irratti hacuuccaa sana gochaa turanii bakka isaanii gadhiisaniiru. Bakka sana namoonni qabatanu jiru. Ammas akkuma jenne fooyya'iinsa kan godhame ihee adiksuma sanatu jira. Namoonni dhalootaan Oromoo ta'anii taayitaarra jiru jedhamuu danda'a. Kun jechuun Oromootu taayitaarra jira jechuu ta'uu dhiisuu danda'a. Karaa biraatiin immoo akkuma jennu ammas Oromoon mana hidhaatti galaa jira. Waan arginuudha, waan dhageenyuudha, waan sobaa miti kuni miseensa abaa'oo ta'uudhaan, gargaarsa abaa'oo ta'uudhaan namoonni haldhallee ji'a ja'aaf ji'a torba mana hidhaa keessa jiran jiru. Mana murtiitti tuttuu hin dhiyaatin jechuudha. Kun heeraaf seera biyyattiillee cabsuudha. Kanaafuu namni keenya amma tokko ammas achuma jira manni hidhaa kun ammallee namni keenya mana hidhaa kana keessaa hin baane. Yeroo ammaa sabaaf sablammii biyya sana keessa jiru keessaa sabni jijjiirama kana keessatti mana hidhaatti galuu jalqabe lammii mana hidhaa jiru Oromoodha jechuu hin danda'ama. Kunis dhugaa tokkotu jira jechuudha. Kanarra waan sababa adda addaatiin ta'uu danda'a. Mootummaan sababa adda addaa dhiyeessuu danda'a. Yakka uumaniiru jechuu hin danda'a. Lola banariiru jechuu hin danda'a. Waamicha karaa nagaa godhame kana fudhachuu didanii lolatti seenaniiru jechuu hin danda'a. Kun warra abbootii gadaatii wajjiniin fi ijaarsa biyyaatii wajjiniin dhaqanii walii galanii lolarraa harka kennanii mooraatti leenjiitti galanii miti. Namoonni baay'een kan mana hidhaa jiran. Kana hin dubbanne karaa lamaan. Karaa biraatiin immoo Adde Saamiyaan yaaddatti kaasatee jira. Sila jijjiirama isaa karaa dhimma Finfinnee irratti, dhimma afaanii kana irratti waggaa tokko gidduutti, ji'a 12 gidduutti waan kana eegamuun hin danda'ama. Rakkina waggaa 27 kana diiganii fixanii jira. Gara kanatti deemuunis hin eegamama. Sardamuu hin ta'u. Waan harkaa qabnu qabatanii. Waan hafetti immoo wajjiniin deemuun barbaachisaa miti. Warra fedhii qabu wajjiniin, warra yaada haaraa qabu kana gargaaraa deemuun gaarii miti. Xinnoo waan jarjarre natti hin fakkaatu dhimma Finfinneetii fi dhimma afaan Oromoo kana hojiirra oolle jenne jijjiiramni hin jiru jechuudha jedheetumani. Yaaduma lamman keessanii walitti qabeetan haasa'ee ammas erruma deebi'aati hime. Kanarratti daqiiqaan muraasaaf waan nutti himaati itti fufnaati. Adde Saamiyaa sittiin deebi'a. Okay, fayyaa ta'e Bafqaadu. Waan tokkoonif booda deebi'uu barbaada waan obbo Toleeraan je'e. Ganna tokko keessatti afaan Oromoo dubbachuu hin danda'ame aadaa Oromoo bargan bara TPLF turees afaan Oromoo dubbatamaatuma ture baratamaatuma ture. Garuu ajjechaa fi saaminsa saniitu xiqqoo garaagarummaa qabaata. Arrallee hoggaa jijjiiramaa jira jennu Oromiyaan cinaan tokko komaandi poostii jala bulaa jiran. Arrallee hogganoonni adda bilisummaa Oromoo hidhamaa jiru. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo deeggartootatti aanee hidhamaa jiru.
jijjiira mohoggaa jennu waan dabre irraa maal barreedha. Mootummaan irra biyya gaggeessaa jiru kun hujii kalee hoggantoonni isaanii hojjechaa turanirraa wanni isaan baran maali? Hidhumaa fi ajjechaa qofa hireen Oromoodha. Kanuma waanuma toleeraan jee irrattiin kaase fakkeenya tokko gaariin waan ni godha. Obbo Fiqaaduun Leencee waan adda addaatiif hidhamuutu mala jee. Amma magaalaa Finfinnee keessatti warra ifa bahee mana seeraa ijaarranna mootummaan kunnuun taane jedhutu jira. Warroottan san afaan dipilomaasiitiin haasayisinee rakkoo finna jechaa Kurneel Gammachuu Ayyaanaa maal hojjete cubbuu maal hojjete ji'a sadii ol mana hidhaa keessatti adanfamaa jira. Kana karaa kaaniin Obbo Fiqaaduu ganna tokkotti hin jarjarree ka jedhu bar gaafiin ummata Oromootii fi walumaa gala gaafiin qeeroo fi qarreedha. Gaafiin magaalaa Finfinneetii fi afaan Oromoo ganna tokko dura jalqabe ammaa miti ka jalqabe. Yoo hoogganoonni arra biyya gaggeessan kun sodaa qabanirraa godhuu dadhaban malee ganna tokko keessatti waa hedduutu hojjetamuu danda'a. Yoo murtii qabaatan, yoo konfidensii qabaatan, murtii ejjennoo yoo qabaatan godhuu danda'an. Afaan tokko afaan federaalaa godhamee jira. Afaan saba guddaa saba Oromoo hangana gahu maaliif qaaxaroo qabuun barbaachise? Maali kana rakkoonsaa sodaa yoon tahin jechuudha. Okay. Kana kakara kaaniitiin warri arra biyya bulchaa jiru kun joollee teenyaa maali? Joolleen teenyaa eega joollee teenyata biyya bulchaa jiru Oromoodha. Oromoonni biyya bulchaa jiran kun Oromoorraa hidhaa dhaabanii, Oromoorraa ajjeechaa dhaabanii maaliif TPLFis barasaa uummata Oromoorratti komaandi poostii labse? Arra Gujii fi Wallagga keessatti dhiiga ilmaan namaa guyyaarraa yaa'aa jira. Maaliif komaandi poostii labsuun barbaachise? Akkuma warroota kaanii wajjin afaan dipilomaasiitiin haasawanii rakkoo san furanitti eega ilmaan Oromoo biyya qabatee Oromoota mirga isaaniitiif falmatu maaliif waltajjii nagaatirratti rakkoon sun furamuu dadhabame? Oromoodha jedhamee yakka isaan godhu jiran, badii isaan godhu jiran harka irra qabuun Oromoorratti cubbuu dalaguudha kun. Namni tokko Oromoo ta'eedhaaf Oromoo jannata hin dhaqu, Oromoo ta'eedhaaf Oromoo azaabarraan oolchu jechuudha. Arraka Oromoo fixaa jiru Oromoodha. Kanarraa if dhaabuu danda'uudha qaban. Wanni afaan qawweetii fi dhiiga gannaquun hiikamu hin jiru. Marii araaraa deebi'ee biyya san keessatti tasgabbii godhuu yoo barbaadan isaan harka jirtii jechuudha. Ka biyya bulchaa jiru Oromoodha kana kun hiikaa tokko naaf hin kennu. Oromoon Oromoo ajjeesaa otoo jiru Oromoo biyya bulchaa jira jechuun really it doesn't make any sense anaaf. Toleera galatoome adde Saamiya. Toleera yaadan sila kaase na dhaggeeffatu fakkaata. Isuma irratti mee ati adde Saamiya waan nama jette qabdi. Anis waan sila waan baay'isee dubbadde hin qaba. Amma akkati keessaa qabatte hin beeku. Mee kanuma walitti qabiiti amma nu hubattee yaada keemmoo nutti hime. Tole Obbo Fiqaaduu yaada adde Saamiyaa nan kabajaa fi namni hundumtuu akka itti fakkaatetti akkatti ofii hubatetti akkatti ofii galetti dubbata. Ani sammuu naa galee akkuma natti fakkaatee fi waan naa galeen dubbadha. Tokkoffaa isa waa'ee aadaa fi afaan Oromoo dubbatame waggaa tokkotti hin jenne ani. Uummata akkasii turre waggaa 150 fi uummata akkasii turre achirraa dhufne achirraa nama dhufee fi giraajuwaalii jijjiirama ammaa arganne kana bira ga'uuni waan salphaa miti kan jedhuufan kaase malee aadaa fi afaan Oromoo waggaa tokko keessatti jalqabame hin jenne hin jedhus maaliif ani iyyuu keessan ture waan ta'eef. Wanni biraan nuti dhaloota jijjiirama kana lama arginedha. Tokko jijjiirama bara 1991 kaan immoo jijjiirama ammaa bara 2018 dhufe kana jechaadha. Namoota sana wal bira qabee ilaaluu nurra jiruudha. Ani biyyan ture siin jedheera Obbo Fiqaaduu. Anis Oromoodha. Namoota Oromoo baay'eetu biyya keessa jira. Ani Oromoo kanarra utuu deemuu kottu jedhamee qabamee hidhamee ajjeefame nagarre. Maaltu ture? Karaa cufuufaatti ture, karaa nama dhoofuufaatti ture. Ani ofii koo istaakii ta'ee guyyaa 5 iddoo tokkotti hafeera karaan cufame. Waan akkasiitu jiree namoota akkas akkasii kana
wanni ta'uun waan tureedha. Waan qabanii hidhuun waan tureedha. Baay'ee isaanii akka hubadduutti yeroo gabaabaa gara adaamaa ta'u eessatti ta'utti hin beeku leenjisanii wanni ta'anii gaaffii barnoota tokko tokko kennine jedhanii gadhiisanii kaan immoo ammayyuu mana hidhaa jiru wanni isaan qaban ragaa isaan qabu. Namni ragaa isaan qabu lakkoofsa Wallaggaati namoota du'aa jira nama amma kana du'e iddoo akkasiitti kana du'e jedhee ragaa wajjin dhiyeeffachuu. Namatu amma kanatu hidhaa jira bakka akkasiittidha mana hidhaa akkasii kanatu jira jedhee ragaa wajjin dhiyeessuu waan amansiisaa ta'e jechaadha. Maaliif uummatatu nuyi ilaalaa jira waan ta'eef uummanni nuyi itti dubbannu kuni dhugaa isaa beeka waan ta'eef yoo namni sidhaan jiru namni du'ees hin jiru yoon jedhee waan inni qorannoo fi ragaa hin qabne irratti yoon dubbadde uummanni inni dhugaa isaa beekummoo isaaf gaarii miti waan ta'eef sana keessa baay'ee hin galu garuu namuma Oromoo ta'eef akka duraanii yaaduma kee ibsachuun yakka ture mootummaa sana qeequun yakka ture sababuma kana ta'eef ammayyuu Oromoo qabanii hidhaa jiru yoo jedhama ta'e ani sanarratti walii hin galu. Garuu waan tokkotu jira akka nama dhuunfaatti yaada keenya ibsataa jirra akka nama dhuunfaa tokkootti jechaadha. Akka nama dhuunfaatti yaada keenya ibsataa jirra waan ta'eefi akka nama dhuunfaatti wanti nuyi hubannu mootummaaf addi bilisummaa Oromoo walii galaniiru. Mootummaa inni jedhamu kun mootummaa biyya bulchu. Kana eenyuyyuu hin haalu mootummaa jedhaniiti. Mootummaa wajjin walii galtee uumneeti jedhameeti. Mootummaa jechuun warra biyya bulchu jechaadha. Mootummaa jechuun warra seera qabu jechaadha. Kanaafi yeroo walii galan kana waan irratti walii galan qabu. Walii galtee sanatu diigameedha amma kan wanni ta'e jiru. Kun immoo darbee namoota gaagawu irra gahuun waanuma jirudha jechaadha. Kanaaf walumatti cuunfinee uummata Oromoo akka jirutti jijjiiramni hin jiru yoo jenna ta'e xiqqoo dogoggora ta'a. Kan jijjiirama kana deeggaree kumaatamaan miliyoonaan yaa'ee uummata jara kana simatutu jira. Kaleessuma Wallagguma naqamta keessatti haala simannaa jara kana ittiin simatan argineerra. Addi bilisummaa Oromoos gaafa dhagee akkuma kana simate uummanni. Kutaalee biraattis akkuma kana jara kana bakka isaan deemanitti uummati hundumaa simata akkuma kanatti ilaaluu qabna. Ijoolleen kun ijoollee Oromooti eeyyee 100% ijoollee Oromooti. Dogoggoruu danda'u, eeyyee dogoggoruu danda'u, waa balleessuu danda'u, waa balleessuu danda'u. Garuu suni Oromoo miti isaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen ijoollee Oromooti. Ijoollee Oromoo Oromoollee dhaga'anii namoota fuulduratti uummata kanaaf waa gochuu danda'an dandeettii isaallee itti qabaniidha jechuun nan danda'a. Kanaaf akka kanatti ilaalu gaaffii isa waa'ee Finfinnee fi afaan Oromoo afaan federaalaa ta'aa fi waa'een Finfinnee gaaffiin Finfinnee. Eebba fiqaadu ati iyyuu kaaftee ta'a waggaa tokko keessatti jijjiirama amma kana ta'u yoo ilaalla ta'e Finfinnee hin beeknu jechaadha. Finfinnee keessaa Oromoo meeqatu qubatee jira? Finfinnee keessaa afaan kana kanaa ta'u meeqatu jira? Finfinnee keessatti jijjiirama akkasii fiduuni balaa attamii qaqqabsiisuu danda'a? Diina meeqatitti horuu danda'a? Waan amma harkaan qabanne qabataa? Waan hin hafne jechaa? Waan boriiftaan hin hafne waggaa dhufu waggaa shan dhufu? Waggaa kurnan dhufu waan hojjechuu dandeenyuu fi waan amma jalqabne kana of harkaan balleessinu yoo jenna ta'e adeemsa akkasii obsaanii itti adeemuu danda'u turre jiraata. Kanaaf jarri kun amma afaan Dr. Abiy yeroo tokko Dambidoolloo walga'ii uummataa irratti gaaffii kun ka'eetu yoo makka ta'e amma ta'a jettanii eeginaa garuu ta'uunsa 100% numa ta'a. Afaan Oromoo afaan federaala ta'uun. Finfinneen kan Oromoo ta'uun yoom akka ta'u ammatti nan gaafatinaa malee inuma ta'a. Kan nu dudduuba jiru, kan yaada dudduuba jiru, kan akka nu hubattan kan jedhu isaa ta'uu dhaga'een jira. Ani illeetti nama kana. Ammuma mootummaan geeddaramee jedhamee uummata 89% ta'ee magaalaa sana keessa jiru kana afaan wanni kana geeddara waggaa tokko keessatti jechuun xiqqoo ulfaataadha. Maaliif afaan sana geeddartee. Uummata sana wajjin nagaadhaan jiraachuu danda'u sirra jiraata. Namoota kaanii wajjin walii galuu danda'u sirra negoshiyeetii gochuu sirra jiraata jechuudha. Magaalaan sun kan keeti eeyyee magaalaan sun kan keeti. Biyyi kun kan keeti biyyi kun kan keeti. Waan silaa uumamaanuu nurkaa fudhatamuu malleetu nurkaa fudhatamee ture. Waan silaa uumamaanuu kan keenya ture arrallee falmii keessa hin galle turu kan bu'uraanuu uumamaanuu kan keenya ture kanatu nurkaa fudhatamee ture isa kana deeffannee. Permanently kan keenya godhachuuf immoo yeroodhaaf aangoo qabna jennee humnaan caccabsinee of harka galchinee bor rakkoo keessa galuurra yoo nurka galee forever nurka gala waan ta'eef
amma oromon jirute charamo mummani kun darbe jiraati oromo orka jira wande ebi permanently itti wanita wud ati fayyadamu fimo wan bor la fada bate nagadan ollawa jingiraate biye sana le tasgabbe sudanda ubi fazana ange daru danda amma wande ebi wagado kon kana geserti an kana godu jere tiranegne kana godu jere sin komanne amma yero murtaaye ke sattigaru waggoti as deman kana geezati akka kun ojiti kamo abdi guddan raka bay chara waye sinfinnefi waye afan roma fan federala taw jichu tole galatomi tole ra lamanu ke sani yu galatoma asera tuwanu lamanta ko dabale saati nu jalla delirti dabalum barbada akka wali galati biye sana ke satti waggan darbe ke satti olantum man sera sababiyya sana ke sajiru hundu maafu logi male ojirra ole ramo hino le yoje dame awan afanna maguchi si he dubbachu mi dubbachi su mi ti dubbachu rafi kota hidamani kawa majira nu kaina ke sati ragalen addadda maka addaddati ni maka namo tabaje sati damani jiru wanje du gabasna addadda jira kamnasi namonni kun seran in kabamne seran ni manati murti ti atani hera sera biye sanati ni akar gacha hin jiran wan to ko akone walla fajiru dabina to ko ti fudanna je chuda karabirati ni mo amma kara kanandura iya data mutsamni kenya kara bahajiru karadna no somale ra balani ti fatu be kunni ti uve amma amma to ko ti abatera bi fage derate gara karayuti asimo gara kamisetti gara ben shanguliti amma to ko yoji jiramelle karasanani tinno tasgabbin argami jira kanasi alu ndandenyu wante ko tutti vuve garida ega samne bira kan jecha jiro yero amma oromon taita qabate wan barbaade gocha jira biyetti sana akabar baade gochu abdema taita oromo tu qabate jira kana wal qabate garu oromon ammam qabate la farra wante jiro ammam tu gaada wan jedu samne simbe ka nu simbe kna ega akuma wali galati intolerance la kasera lamman ke saniyu aba siyasa addadda de gertu misenta aba siyasa addaddati yero amati fi garu yada ke san kan kan nejertanu akuma dum fatta sa ajira saati kuma kamnu kan rattiga bayenu jalade umma jirti ne gababa dum atti dai kanu lamman sadun to kunni islamman ke sanif kenna malta u qaba mal waya wani rate kana butu dafi mal waya jara kana gargaru kam namo mal waya wan jedu ne atisamia daqiqa la mafsi wan kenna wan kana rade bine ro brasa sa undande nya saati ke sane si iko sa churu majechu mal waya re mal ta u ka batu mal ta e barbada me natti ayya saati je kusacha je chuma to koni rade bi u barbada ha obotoleran je obotoleran biyan ture yaron an ture sanitti namni hidamin jiruje anis ji asadin biye ture september 15 ra haga uma november jalqa ba december achin ture gafa nuti senne september 15 ra senne ti september 16 ra hidan jalqa bi khana walin hallu ubajiru wadi himnetuma rakko oromoti furmata barbadu nurajira tokko khanin jo motum mankun dabota siyasa kheisa addabili summa oromo ega biye gale sochi khara nagatin socho hula banu fitu rajira hula itti cufur isaf motu mafille furmatan taw tokko kan lamafa ummato oromo kha komandi posti irrelabse jiru guji borana walla garra komandi postin ka uqaba iga nama ji sudan demokrasi nin dufu iga nama ji sudan lubbu qulqullu ajje sudan biti hinjaramtu kha khaniti ilman oromo wallo ratti lolli de majuru in dominan motu mananna otokotin motu man oromia da ummata oromo bahadi akaba kibaka juru protect godudaf dirqa maqaba motu man bulchinsi oromia da obolamma magarsa baha oromia rais gafa namni buke guji rais gafa buke nanna wabaleti arra wallo tille khata hajuru umati ilman oromo guyato ko gabbe hindubanni malif khana ummata khana egabulche eganin tajajila ummat ittigafata ummata khana tin qaba nuti mod khanu khabulchin ummata khenya khadgeifan ummata khenya je afami awa deng masan racu qofo odon tayin hujida jijirutu irrajirata
gaafuma wanni tokko ta'e gabbahanii waan naannawa adda addaatan adda bilisummaa oromoorra haqachuu oduu hin tahin mootummaan oromiyaa ummata oromoo protekti godhuudhaaf mirga dirqama qaba. Kan kakara kaaniitiin hidhamtoota siyaasaa warra maqaa adda bilisummaa oromootiin arrallee hidhaa jiru hidhaa tana itti fufuun mootummaa kana akka gargaaramu hin godhu. Ummanni bifa ifa ta'een bifa walaba ta'een yaada isaa gurgurachuu danda'uu qaba. Miseensa adda bilisummaa oromooti jedhamee arrallee naannaa walloo keessaa namni hidhamaa jira. Fakkeenya obbo Fiqaa Dhiifa manaa godhii Iyyaasuu Mahammad dhalataa wallooti. Aktiivistii oromooti. Dubbataa quuqamaa oromooti. Mootummaa naannawa Amaaraatiin qabamee jira. Warroottan kana mootummaan Oromiyaa dhaabbatee gadhiisuu danda'uutu irra jira. Yoo uummata keetiif hin dhaabbanne mootummaan cufti naannawa bakka bu'e qaba. Odoo uummanni kee ajjeefamaa jiru, du'aa jiru, godaanaa jiru, rakkachaa jiru, mana hidhaa jiru, an bulchiinsa naannawa tokkooti jechuun sirrii natti hin fakkaatu, madaallillee hin kaasu. Kanaaf mirgi uummata Oromoodhaa waliigalatti eegamuutu irra jira. Dubartoota Oromoo har'allee mana hidhaa keessa dararamaa jiruu jira. Fakkeenyaaf Aadde Baacuun ganna 13 mootummaa TPLF hidhamtee turte. Arraas deebee bulchiinsi Lammaa Magarsaa mana hidhaa deebisee jira. Isii fakkeenyaaf hin kaase malee shamarran hedduudha. Shamarran Oromoo hidhuun rakkisuun biyya tana if dura hin oofu. Walumaa gala mirgi saba Oromoo yoo hin kabajamne biitisan biyya ta'uu hin dandeessu mootummaan kun ammallee waan godhaa jiru if keessa deebi'ee ilaaluu qaba. Karaa dhumaatti warroota caasaa mootummaa keessa taa'ee nagee Oromoo diigaa jiru akka dhaabbottan siyaasaa Oromootii fi hoogganoonni biyya bulchan jidduutti tasgabbiin hin dhufne warri kalee yakka hojjechaa turan yoo nageenyi kun dhufe yakka keenyaa dirree baha jedhanii sodaa qaban kana if keessaa mancaasee karaa waltajjii mariitti dhufuutu irra jira. Haalli matti deemu kun isa hin baasu kar tokkollee hin geessu. An kana hoggaan jiru guutummaa saba Oromootiif dubbata fedhii nama dhuunfaatiif miti. Gaafiin uummata Oromoo sirnaan deebi'uutu irra jira. Gaafiin uummata Oromoo iyyannaan isaanii dhagahamuutu irra jira. Dargaggeessi keenya hidhaadha jira. Magaalaa Finfinnee keessatti kan mootummaa Abiyyi garagalchuudhaaf shoora adda addaa taphatee dhagaa cufa garagalchaa jiru ilmaan Oromootii miti. Garuu warri san godhan nageyaan mirgi guutuun kennamee fi ilmaan Oromoorra miseensa adda bilisummaa Oromoo ta'an Kurneel Gammachuu Ayyaanaa yakka tokko malee mana hidhaa keessa jira. Bahuutu irra jira kanneenis. Karaa nagaatti deebi'utu irra jira walumaa galatti. Ulfaat toleera. Rakkinni jira, hir'inni jira, wanta Addisaamiyaan dubbattu kunis dhugaadhumatti wanti jiru jira. Amma dhimma paartii miti kan dubbachaa jirru, akka paartiittis kan dubbachaa hin jirru akkuma dhuunfaatti dubbachaa jirra. Karaa paartiitiin yoo ilaalle, karaa adda bilisummaa Oromootiin ilaalle, lafarratti wanti godhamaa jiru gara sanas rakkoon hin jiru laata yoo jennee dubbanne inni waan biraati. Garuu namoonni nagaan kan qawweellee harkaa hin qabne barsiiftoonni, barattoonni, daldaltoonni kuni qabamanii hin jira akka rakkina tokkootti kana anis kanaa qootiin kana fudhadhu waan kana irra deebi'anii ilaaluun barbaachisaadha waan jedhuun qaba. Toleera ati karaa keetiin immoo rakkinni jira jettee fooyya'uu qaba jettee akka nama tokkootti kanatti dubbattu immoo maalini akkuma yaaduma dhumaatti yaaduma xumuraatti fudhannaa kana. Tole Fiqaa ulfaadhu ani keessan deebi'u. Akkuma jedhe yaada Adda Isaamiyaan an kabajaa fi irratti waliin gala jechuuf miti. Ilaa ilmi Oromoo tokko gaafa hidhamu hunduma keenyatu nu dhukkuba. Akka kanatti nu baddaan. Ammoo ragaa qabaachuu qabna, waan ragaa qabatamaa qabaachuu qabna argitee akkuma bara wayyaanii jechaa turre kana balleessaa tokko malee abaluu hidhameta jedhu kana xiqqoo nama rakkisa. Waan akkasii kun nama rakkisa. Balleessaan kun nutti balleessaa ta'uu dhiisuu danda'a. Mootummaan immoo akka mootummaatti itti balleessaa ta'uu danda'a. Kanaaf itti gaafatamummaa isaa kan fudhatu mootummicha. Nama tokko balleessaa malee hidha yoo ta'e mirga namaa dhala namaa dhiituudha. Mirga namaarra ejjechuudha. Suni itti gaafatamummaa mootummaa sanaati jechuudha. Waa'ee buqqa'uu Oromoo ilaalchisee karaa adda addaatiin koozii isaa nama hundumtuu hin beekaa. Koozii isaa keessas alasii
kanamo irana mejira umato oromo akamesha titi faya damani humnoni kanje cha humnoni jijira makana fashale super bada nakati wanitani warra gadani wa midian le debi dubata mature chada umanoromo bukaun nuti hundu makenya takka buka etilalla kum banka bu kibanka bu dianka bu umanoromo baye buka ejira rabbina galatu amma yeroti tasgaba jiru recha kana momo tumani bukisu ofis debi ofis motumani hundu masat motumani tifrata yojenna tay rakkojira isa waira konjiru kana atino rakkonjiru etete kafte bafikadu kana kana wana bodinga da bekto ni oromo retti wali gelani baati la mandar bi retto jita turan ke tura ko addabiru sumo oromo fi motumma na noromiya sa tawno motumma federala skana kani ummani oromo fi bekto ni bodinga da retti wali gelani sana alatti wanti ni jennu jiru dogo gorre sa jira balle sa ne sa jira kan jiru kana ango ke nyal limite char warri ke sa jiru warri practical ke sa jira da jiru wango dani da isa san jira ni moy fudanna gama lamaninu rakona kajiru rala kani tubenu cha amma ga in faduwa sawumiti attamitti fulu rattalimna kanjeru isa kana rattiti tiye facunu rajira amma ka hubanna ke nyati jijiramni rufe koni jijiramna ummati fidera isan kun immo jijiramna sana ke se carranke ne fi jijiramna sana namota oganani recha kana halun dande ju carratu fide isan ke sabuse e calculati wada tani dido famiti e jijirama da danano fe jijirama ummata to fide isan kuni mo jijirama ke satana wajine tatafa chawara turantu walitti fide carratu ke nefi tanto ke gesa jira perfecti da jarriguni kulkulluda lucky perfecti mit garu amma to ko jeta jiru wayyu warra la tokko kanuti la lu kaniti waye jennu tokko wardura irafuda ni rai santu waya lamata wana ma ufarka kamnu walla fa kamnu rai santu waya eye yokan alternative kana kana kamna kana kastau qaba kan jennu gafa filmatatti dufne filmati geggefametu daba politika tau bekto tau namoda ka dunfata tau akka gare politika tisa tau yero san dorgumani motumma tau da alternative tani kama sana dubachu dande ammati garu motumma ita darbe kana kesatti sinuntane kani san kana rawaye jirama kana geggeesa jira jennu to farka in kamnu kun wanuma adi la fajiru cha amma filmati gawti amma filmati gay ummati filate bakabu umma ummata qabatanitti isaanu makanatu ta isaan kana geggeesun oromo da fa wonni guddara advantage guddara eyi advantage guddara isaan kana qabanne yoti kaate tikaate oromon kayyo saba kanga chudanda oromon yada sa ibsa chudanda daba politika in tognunu daba politika fi ummata oromo inne walitti makundu ranjiratu aba politika fi misense daba politika tokko midame ummata oromo gutu matu midame jenne wali makunu ranjiratu bek kun malidi nui waye ummata dubannam waye daba politika fi misense to daba politika wambirat iba nana bakko ummata tolalle ummata oromo di fi kun kabaja budda amma wanta majru kun jalqaba garida duma ita ko miti jalqaba gari kana bakkasani risaniti amma fakkenya waye mana koye focceti ta kana gafatan lallafani ummatitti kayetu kabacci mirgata kabacci secha kandura motumma makana dagawu gafa ofitaniti ummati bawu chafenu gattaye kan ummati jere kana degge raje recha kuni advantage da kana ibaratti gochu ville namaketi ijolle kenye jedani ofamu atis jetta wande evi isan kana ibalan jijirsisu ville halami jata tu jira icha duru gade ututa edi wana kazi kana jijirun ni danda mara da kanjedu kana ane indanda mo de tan fod mali wanda basine ke isate nyu galan isa kana kanavi amma oromian oromia du watun ta injer guni biye Ethiopia bulchajir fakkenya to konsi kenna bafikad kanada ke finjirada kanada ke se biye kube gjiram tu jirata biye kube gjiram kuni biya frenchi du afam war fransai du batu yero lamatu referendum ingo da metu addaba udafi garato kumati muame federation ima kanada ke sa jiran na da metu muame cha sanaran kan kai roba ye liderini egan biye kana fi wagadi da mata ofandema wagadi da magana ke tati roto ko fatu conservative party wanti jira mo wanni te inni kan liberali da ro amma le kan ruwan gore jiro cha liberalin motumma sadi kanen beku prime minister sadi kanen beku waraku be ke sa be cha
kubeke saba ani garu kubeki duwara dubatu tun taini mirka kubeki se kabachisa mirka kanada kabachisa ni kanada biye guddo addunyatti bekam te tawke te koda gudda kab akuma kana gochu dande je kan kenyes jari kun oromia gudditti ke saba ani biye etiopia yroge gesani oromia sin guddisu etiopia sin guddisu oromia mo mor kana chala biye etiopia ke te guddisu dafi carra gudda tu jira wande fi carra kana tu fayedamne mirga kenya tun tuksisin enyuma kenya tun tuksisin wai san ojjetan wan san ka jela ojjetan jabada icha bakasando ogranetim mo hirusani guta wal galgara demun baye baye barbatisa rangera dabilen political lan kalesa wenito kon da gefadatu o bien ni reti obo bakala garba fi obo ipsa nagoda kafa of adabul zuma romo bakaboni filmadi ibrahim kamnu halijiru dabilen political yu tokota unu dirki isajira ummata ne diti dabilen political yu tokota unu dirki isajira wanjeru fi garana ti dirka majira wanda fi hirinijira eye wangaringira eye isagari gegefata irinajira mo gutata demun nurra egama kanatun nurra egamanjira kanuma anakana matokoti mujara kanara amanti gutun qaba warama biye gegesura bor ummati oromo isano matasani morode siriti gashe ummata oromo akadano jetani fi karaqab sizu denda kanjiru namanti qaban karanjira ba fikad ngela tomala wi manko la mi wanko wanti tokko duga rakkini jira eye jira rakkina kana mo henyu kan hiku dandau numa sabakeni garagarummani siyasa jira chu danda wanti kuni akamiti kora sanga yabanna bitad amirgani yabanna mo bitawa yemo mirgawa yemo karafula karabode yabna wanje uratti wanti kun garu ittigalli kenya olantumma duma saba oromo mirka saba oromo bilisumma saba saki suda undumtu kan hawi kabu hawin saba kana kanarati hir inajiru wajini nguta amma danda ameti akawaliti darbachu isani amma danda ameti mo ya dan wangara garata anifi walhidu kana waltatu kana isani karato kolimo ya da ko male kan ko male kan bira intau biya sanafi saba sanafi fala kan tau koricha kan tau ya da ko male injiru jechuni si afe waldagge fatani itu saba sanafu amma humun buurabu sun danda ame guddada ega kesumota ko afera kana kabajdani saganta kana rattar gamtani yada kesani kenno kesani fi hedduni singalate fatta yo ndubanna jenne era daballada yero simu kamna kula duatti kara dadda tin dindebne iwan adda ka kafne demne wajin ndubachu ndandenya izaharra saadi ke samif si jecha asumaratra wanna yero bramu waletti devina yadano kenitani makara ke fatata fi dawatto takenya tinne singalate fadda makajirtanuti nagata nagati